Eeyyen eebba faarfannaa mata dureen isaa Alfaa Omeegaa jedhu faarfattuu magartuu dhugaa isaatiin kan hojjetame guyyaa borii onkoloolessa 23-24 sagantaan guddaa magaalaa Amboo keessatti qophaa'ee jira. Maarree bakki sagantaan kun itti gaggeeffamu Amboo Addis Katamaa daandii gamshuu irraa meetira 100 seentanii galma waldaalattuu hafuura waaqayyoo addunyaa keessattidha. Tajaajiltoonni saganticha irratti argaman Raajii Taarikuu Shifarraa, Arfataa Abrahaam Tarree, Faarfataa Amaanu'eel Magarsaa, Faarfataa Yohaannis Tolasaa, Faarfataa Nigaatuu Asaffaa, Faarfataa Amaanu'eel Gaaddisaa, Jaallatama maqaan kee jaallatama fakkaatii qabu ifni kee eessatti argama. Alfaa Omeegaa.